Erga tajaajilli baankii dhalarraa bilisaa biyya kanatti eeyyamame as dameewwan baankii dhalarraa bilisaa babal'isaa maamiloota hedduu horachaa kan jiru baankiin hojii gamtaa Oromiyaa haala itti fayyadama tajaajilaa irratti magaalaa Cirootti waltajjii marii hubannoo uumuu taa'ee jira. Mariin kun bakka ulamaa'onni maamiloonnii fi kutaaleen hawaasa garaagaraa magaalaa Ciroo argamanitti kan taa'ame yoo ta'u, hawaasni duraan carraa kanneen argatin ture tajaajila baankii shari'aa hin faalleessine kana argachuun dinagdee isaanii guddisuu keessatti qooda olaanaa qabaachuu dubbatan. Tajaajila abbaan ilmaaf kan sani kanu kanu jirani hoddu irra fayyadamne hoddu irra dalaga bareddu irra dalagu jirra dalaga gari wajjin hojjechu jirra banki noji gamtaada banki qotebula banki ummanni muslima bayinan keisatti hirmatu fi banki hawasa khenya durirra hanga ammati hawasa tajajila jiru nuti dubartoonni gurmaa'u barbaanna waan ta'eef jecha karaa keessaniinillee akka gurmooyinee biizinasiidhaan of guddisuu dandeenyuuf karaa keessaniillee deeggarsa barbaannu guddaa jira waan ta'eef jecha nurratti hojjadhaadhaan jechuu barbaada. Sagantaa kanarratti kan hirmaatan Ustaas Jamaal Aliyyii baankiin hojii gamtaa Oromiyaa tajaajila baankii dhalarraa bilisaa babal'isaa jiruun gamtaan hojjetanii dinagdee jabaa horachuun akka danda'amu nutti mul'isaa jira. Kun immoo amantii keenyaanis waan deeggaramuudha jaan. Ulamaan Islaamaa kijaan qabeenyi. Biyya namaatti abbaa si godheeti waa dhabni biyya teetitti alagaa si godhaa jira. Qabeenyi bar meeshaa qaroominaati, meeshaa fayyaati, meeshaa bareedumaati. Irraa hin maqee? Faayee jiruudhaati. Meeshaa ittiin ijaaraman. Ta'oo si harka hin jiraannee bakka biraa jiraatte ittiin diigaman immas. Pireezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Darribee Asfaaw hawaasni musliimaa ammanuu waliin hojjechuu jalqabe baankitti qusachuu qofa osoo hin taane bu'uura shari'aatiin dhufee baankichaa wajjin akka hojjetu dinagdee isaas akka guddisu kaayyeeffannee hojjechaa jirra waan ta'eef akkuma duriitti baankii irraa fagaannee dinagdeen dorgomuun hin danda'amu jaan. Karaa hawaasni musliimaa ittiin qusatuun sirna shari'aatiin deemame maamila baay'ee horachuu dandeenye jirra. Maamilli nu hanga ammaa horanne miliyoona 2. Biliyoona 13 walitti qabne olumoosti gara biliyoona 12 akka sirna shari'aatitti odoo maallaqa gara biraan deemin odoo qabneetis hin taa'in seeraan baankii dalagu ta'uusaa beektanii baankitti dhiyaattanii akka hojjettaniif. Sirna shari'aatiin hawaasni hojjetee jiruu fi jireenya isaa fooyyessee deemuun baay'ee murteessaa waan ta'eef jechuudha. Qonnaan bultoonni lafa isaanii irratti abbaa qabeenyaa akka ta'anii fi xiyyeeffannoon erga kennameef lakkoofsi qonnaan bultootaa gara investimentiitti cehaa jiranii guddachaa jiraachuu biiroon investimentii fi indaastirii Oromiyaa beeksise. Bulchiisa magaalaa Sulultaatti qonnaan bultoota 150 fi waldaalee interpiraayizii 10 gara investimentiitti ce'aniif beekamtiin kenname. Kibree Zalaalam dabalata qaba. Foramiin abbootii qabeenyaa bulchiinsa magaalaa Sulultaatiin qopheeffamee gaggeeffameera. Foramicha irratti hirmaachuun mootummaan naannoo Oromiyaa bara 2012 qonnaan bulaan lafa isaa irratti investi gochuu akka danda'uu fi waldaalee interpiraayizii maayikiroo xixiqqaaf labsiidhaan murteessuu kan himan hoogganaa itti aanaan biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa injiinar Girmaa Raggaasaa ergasii as baay'inni qonnaan bultootaa fi imaaxaa gara investoraatti guddachaa jiranii dabalaa jiraachuu eeranii. Biiroon investimentii fi industirii Oromiyaa caasaa isaa hanga galiitti hanga haanaatti diriirsuudhaan bifa haaraatiin gurmaa'eetu kan jiru bulchiisa magaalotaatii fi bulchiisa godinaalee wajjin qindoominaan ta'uudhaanii rakkoo abbootii qabeenyaa keenyaas qonnaan bultootaaf interpiraayizoota maayikirooptii xiqqaa investimentiitti ce'an hiikuudhaafi halkanii guyyaa hojjechuudhaaf ammumarraa koomitmentii olaanaan akka inni jiru isiniif ibsuun barbaada jechaadha. Waltajjicha wanti adda isa taasisu jiraachuu kan ibsan immoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Sulultaa aadde Lidiyaa Caaliiti. Foramiin keenya guyyaa irraa barumsaa paartiin badhaadhinaa paartiin biyyoolessaa yaa'isaa tokkoffaa seena qabeessa ta'e gaggeessee murtoowwan gurguddaa akka biyyaatti biyya kun tasgabbooftee nageenya ishee eegsistee dinagdee ishee karaa adda ta'een jijjiiruu akka isheen qabdu yeroo itti murtoowwan gurguddaa dabarse barumsaa isaatti foramii investimentii guyyaa irraa gaggeessaa jiraachuun keenya adda isa godha. Hoogganaan waajjira investimentii fi industirii bulchiinsa magaalaa Sulultaa obbo Dachaasaa Gabbisaa qonnaan bultoonni 150 olii fi imaaxaan 10 ol gara investoraatti guddachuu himaniiru. Ilmaan qonnaan bulaan bo'aa daandii irratti kufaa kan ture. Kun seenaan jijjiiree har'a qonnaan bulaa 166 fi
imata kudatun ko investmenti cesisne. Konnam bultoni fi waldalin gara investrati cehanis iye fannu arga chusaniti kan gammadan tawufin ciminafi murannun kan hujjatan tawudubatani. Lizin rabilisa gore nuke nekun kana omtun gore motumma genya adun itabatu. Nufajiratu bara kana kesa to galam kesetti garam investment ti investeran gochu satin bulchisa motumana nuromia gudana galate fada forami cherratti qonnam bultota fi waldare gar investorati guddatani fi hoggantota dami bulchisa magalicha milkaine hojichaf qarraqani fi bekamtin kenne mefijra